kutaa nuyi har'a walii wajjin ilaallu kutaa kanarra dhaabadheen dubbachuu yaalaa boqonnaan 15 kun guutummaa amatti waan badee haasa'a. Luqaas boqonnaan 15 kun waan badeedha. Mee hoolaa badeedha, meetii badeedha, ilma badeedha. Waanuma badee haasa'a. Wanti badee tokko yoo barbaadan malee gaa hin argamu. Inni jalqabaa namatu barbaade, isa lammaffaas namatu gate namatu barbaade, isa sadaffaa kana abbaadhuma tokko barbaade. Kutaa afuuraa keessatti yerootti namni nu barbaadu jira, yerootti waaqayyoo karaa namaa nu barbaadu jira, yeroo itti immoo numti ofii keenya barbaannu jira. Kanaaf kutaa kana keessatti yeroo baay'ee nama bade tokko badiin akkaataa garagaraatti jira. Namni akkaataa garagaraatti bada. Isa tokko nama ta'ee eeguu dadhabee gata. Isa namni adaraa waan namni namatti kennate tokko gaafa namichi hoolaa badeedha. Hoolaa bade sana 99 achirratti dhiisee tokko barbaacha dhufeedha. Isa tokko isa bade kana waaqatu barbaade. Isa tokko immoo isuma gate sanatu barbaade. Meetii isuma gate. Namichuma gatetu barbaade. Kutaa kanarratti immoo namicha of gate tokko agarra. Ofuma isaatii of gate, ofuma isaatii of barbaade. Al tokko yeroon itti nama ilaaluu caalaa of ilaaluu jira. Kutaa kana keessatti mucaan kun gaaf tokko ka'eetu egaa mucaa beektu hammam haguddatu waggaa hammamii keessa iyyuu hajiraatu umurii hagamii iyyuu haga'u mucaan tokko mucaa ta'ee amma mana maatii isaa jirutti itti gaafatamummaan mucaa sanaa eenyurra jira? Maatiirra jira. Yoo beele, yoo daare, yoo waan nyaatu dhabe, wanti itti hir'ate hundumaaf itti gaafatamaan eenyudha? Maatiidha. Maatiidha. Kanaaf al tokko jireenya mana maatii gaafa jiraannu jireenyi salphaa wayii nutti fakkaata. Akkamittiin akka maatiin dhiphatanii nu jiraachisan, akkamittiin maatiin gatii kaffalanii akka nu jiraachisan waan nuun gallee fi hamma ofii keenyaa keessa linnee agarrutti hiika nuun laata. Mucaan kun hiriyaa badaasa qabaatu, tarii amala biraasa qabaatu, gaaf tokko ganama ka'eetu abbaa sirraa adda ba'uun barbaada jedhee. Si wajjin jireenya itti fufuun barbaadu jedhee. Kanaaf gahaa koo naa kenni. Dirshaa koo naa kenni. Waan na ga'u naa qoodi jedhe. Abbaan kun immoo ijoollee meeqa qabadha? 2 qaba. Abbaani macaafa qulqulluu kanarratti akka jedhutti akkuma inni jedhee raawwateef maleessa kirikiriitti hin kaafu. Akkasirra jirtu garuu kadhachuun ni eessa detta mucaa koo jireenyiin cimaa akkamitti jiraattaa jechuun isu garaa abbaati waan ta'eef garuu wanti saafame hin jiru. Mucaan kun ejjennoonsa adda ba'uudha waanta ta'eef tarii waan argee dhufe qaba, tarii hiriyaasa gorse qaba. Isa booddee abbaan utuu garaan isa dhukkubuutuutti dhaga'amu mucaa kanaaf qabeenya isa ga'u hiree geggeesse. Mucaan kun biyya dhiyoon jedha. Biyya maalii deemedha? Biyya fagoo deeme. Gaafa horii nama harka jiru waan dhumu hin fakkaatu. Horii isaa kana akkam akka inni godhee macaafni hin kaa'u garuu akka balleesse hin kaa'u. Waan isa hin fayyadnetti. Waan isan gargaar tariittiin dhugeta, tariittiin ejjeta, tariittiin waan garagaraa godheta, waan garaansa hawwe hundumaa mana baasaa taa'e utuun godhadhe waan jedhu hundumaa godhe garuu horiinsaa maal ta'e? Innuma. Waastinnaansaa inni amanatee manaa ba'e na gargaara kun anaaf yoon fudhadhee ba'e jireenya koo hin jijjiira abbaa koo caalaa kun na gargaaradhee wanti inni amanee manaa ba'ee horichi maal ta'e? Hinnum. Abbaasaa caalaa wanti inni jarra kaa'ate, abbaasaa caalaa wanti inni amanate, abbaasaa caalaa biyya naqu kana keessatti na gargaara wanti inni jedhe horichi maal ta'e? Hinnume. Biyya lafaa kana keessatti wanti hin dhumne hin jiru. Wanti dabarre hin jiru. Yeroo isaa eeggate, saayitii isaa eeggate, gaafa feermaataa isaa bira ga'u wanti hundumtuu dhaabbata. Jireenya
isaatii wajjin rakkatee utuma jiraate mucaan kun jireenyi isaatti fufa ture garuu hin barbaadu dheebe wanti inni amanatee fudhatee manaa ba'e sun garuu jalaa dhume horiin sun akka tasaa ta'e erga horii fixee booddee biyyanni itti baqate san biyyanni itti kaleessa kee bashannanaa ture biyyanni kaleessa keetti dhugaa ture biyyanni kaleessa waan garaansaa isa barbaade keetti gochaa ture sana keetti biyya koon caalaa mana abbaa koon caalaa iddoon kun mana abbaa koo caalaa gaariidha biyyi kun biyya abbaa koo caalaa gaariidha jedhee iddoonni filateetti baqate sanatti maaltu dhufe beelatu dhufe rakkinanni kee aba'uu hin dandeenyetti dhufe baqatee keessaa ba'uu deebi'ee galuuf abbaa isaarraa qabeenya hirateera biyyi maal jedhe riyaan maal jedhe sheemiidha afaan biyya kanaatti afaan si'anaatti jechuu gooti kanaaf biyya sana kee dhaqee nama tokkotti of gatee yoo na ajjeeftes na ajjeesi yoo na gargaartes na gargaara lafan naqu hin qabu jedhee namatti of gate abbaatti of gatutuu qabu abbaa isa gargaarutuu qabu abbaa isa nyaachisutuu qabu abbaa isa obaasutuu qabu abbaa isa jiraachisutuu qabu abbaa isa wajjin walii galuu dadhabee mana abbaa isaatii ba'ee rakkinaaf saaxilame namichi sun waan godhu gaafa dhabu lafa darabaatti isa erge lafa booyyee tiksan iddoo sadarkaa qabu ba'e mana abboomuu danda'u mana ajajuu danda'u mana waan barbaade keessaa ajajatee nyaachuu danda'u mana waan barbaade godhee keessa jiraachuu danda'u keessaa ba'e iddoo gadaana barahaa keessa jiraachuu jalqabe lafa onaa lafa namni hin jiru lafa bineensi duwwaan jiru lafa abdiin hin jiru achitti gadi bu'e waan godhu waan hin qabneef namichi kun waan nyaatu keessa ba'ee waan booyyee nyaatu hawwuu jalqabe arra'uu jalqabe eessaa ba'e mana abbaa isaa wanti nyaatan jira moo hin jiru jira wanti hundumtuu guutuudha mana abbaa isaati isa miti ormatu nyaatee taara galfata harka abbaa isaati mucaa ta'eetu jiru garuu abbaa isaa dhiisee gaafa deemu qola booyyee nyaachuuf hawwee dhabe gaaf tokko garuu sammuutti deebi'e harka mirgaa ol kaasaa maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin nan jedha har'a Waaqayyo sammuutti nu haa deebisu harka mirgaa ol kaasaa yaa Waaqayyo jedha har'a jedha gara sammuutti na deebisi jedha eeyye sammuutti deebi'e mucaan taa'ee yaade jireenya kaleessaa taa'ee yaade nyaata kaleessaa taa'ee yaade uffannaa kaleessaa taa'ee yaade akka abbaan isaatti dadhabe taa'ee yaade akka abbaan isaatti jiraachisaa ture taa'ee yaade lakkaa abbaan koo ammas dadhabaa ture lakkaa jireenya akkasiin jira mana abbaa koo keessa lakkaa gammachuu akkasiin jira ture maaloo nama tokkoof hin ergaa qabaan mana maangalu takka ture garuu isinii gala harka mirgaatti ol qabaan gara Waaqayyootti har'aa ka'ee maqaa Yesuusiin gammachichatti si deebiseeraan nagaa sanatti si deebiseeraan ayyaana sanatti si deebiseera abbaan garuu yeroo hundumaa ganamas galgalas gaafa lafi bari'u gaafa duunni'us yeroo hundumaa karaa mucaan isaa irra sokke sanarra dhaabatee ilaala yoom deebi'a laata ilmi koo jireenyi galeefi yoom deebi'a laata harka mirgaa ol kaasa ergaadhaa isaa iraan har'a lapheen deebi'u yoo jiraate garaan deebi'u yoo jiraate namni of barbaade of argatu yoo jiraate har'a ulfina badeetu deebi'aaf abjuu badeetu nama tokko deebi'a har'a nagaa badeetu nama tokko deebi'a ilaaleen abbaa isaa ala jireenya akka hin jirre abbaa isaatii ala qobaa isaa jiraachuu akka hin dandeenye hin galee mucicha abbaa isaa ala jireenya akka ulfaatu
abbaa saala nyaachuun akka hin danda'amne, abbaa saala dhuguun akka hin danda'amne, horiin yoo jiraate iyyuu abbaa isaa akka hin caalleef, biyyi lafaa yoo jiraate iyyuu, wanti bareedu yoo jiraate iyyuu amma abbaa isaa akka hin geenyeef, hamma mana abbaa isaa akka hin geenyeef, hamma jireenya mana abbaa isaa keessa jiraatu akka hin geenye adda baafate. Sammuu isaatti deebi'e. Amma ka'een gara mana abbaa kootti deebi'e. Haleluuyaa. Ganaan mata duree kenne. Amma eessatti deebi'a? Ka'een gara mana abbaa kootti deebi'a. Yoona mana abbaa koo keessaa hurraafti hojjetooti nyaatanii irraa hafuyyuu danuudhe. Ani immoo asitti maaliin badduu ba'a? Beelaan badduu ba'a. Asittan booyyee hojii wallaansoo waliin qaban. Asittin jireenyaan taane jiraadhaan. Asittan ashkarii ta'ee jiraadha. Mana abbaa koo keessaa garuu kan hojjetu baay'eedha. Ka'een eessatti deebi'e? Ka'een gara mana abbaa kootti deebi'e. Abbaan isaa waa'ee mucaa isaatiif guyyaa tokkoyyuu garaa gutatee hin beeku. Eenyuuf akkas haasa'u hin beeku. Garuu ergaan haasa'a. Cal jedheen dubbadhu. Waaqayyo nama tokkoof, obboleessa tokkoof, obboleettii tokkoof yoom deebite dhee karaa eegaa jira. Waaqayyo waa'ee keef abdii hin kutanne. Waaqayyo waa'ee keef abdii hin kutanne. Haala kam keessa iyyuu jiraadhu, iddoo kamiyyuu jiraadhu, wanti barbaade iyyuu jireenya kee irratti ta'u ergaan sii qaba. Siif ammayyuu abdiin jira. Gaafa deebinu nuuf abdiin jira obboloota. Mucaan kun gaafa sammuutti deebi'u ka'een gara mana abbaa kootti deebi'a. Yoon akka mucaa isaa ta'u iyyuu baadhe hojjetaa isaa akkasa tokko na godhadhuun jedhaanii. Gaafa ka'ee qajeelu iddoo keessa jiru kee ariifatee gaafa ba'u abbaan isaa fuulleetti arge. Ameen. Gaafa abbaan isaa argu itti fiige. Macaafa kana yoo dubbiftan amma dhumaatti. Hin dubbise mucicha akka jedhe yaa abbaa koo siinis Waaqayyoonis maal godheera? Yakkeera. Balleesseeraan natti fakkaatee ture. Mana keetti yoon ba'e waan hin jiraadhu natti fakkaatee ture. Bulchiisa kee jalaa yoon ba'e waan hin gammadu natti fakkaatee ture. Jireenya asii caalaa inni sun waan caalu natti fakkaatee ture. Garuu nan dogoggore. Garuu nan balleesse. Kanaaf amma maalan godha? Mucaa kee yoon ta'uudhaa baadhe iyyuu akka hojjetaa keetii na godhadhu jedheen. Abbaan akkam jedhe? Aqaa jedhe. Horii qalaa jedhe. Aqaa nama waamaa jedhe. Amma maaltu ta'a? Gammachuu ta'uutu irra jira. Isa du'ee turetu jiraate. Isa badee turetu maal ta'e? Argame. Kanaaf meetii itti kaa'e, warqee itti kaa'e, caammaa itti kaa'e. Har'a nama tokko wajjin, nama deebi'u tokko wajjin Waaqayyo kakuu haareessu. Ameen jedhaa. Nama tokkotu har'a uffata haaraa uffatee asii gadi ba'a. Lapheen deebi'u yoo jiraate har'a Waaqayyo nama tokko wajjin deebi'ee kakuu galaan jedhe. Obboleettii tokko wajjin piraatikaalooti faayitaayas. Nama tokko wajjin har'a Waaqayyo kakuutti galaan jedhe. Hiibana siisila qabeenya koo fudhattee baata hin jenne abbaadhaaf. Mee harka keessan lammana ol qabaati. Ati abbaadha jedha. Dabalaa jedhame ati abbaadha jedha. Mee fakkeenya xinnoo isinii fudhadha. Mucaa xinnoo warri manaa qabdan wayyaa qulqulluutti uwwiftanii gaafuma isin amma isinitti uwwiftanii ammoo yoo isin kaakkaatti ammoo yoo dhattee dhoqqee laatte badasi ati mucaa koo bitatanii alatti hin darbattu. Hin darbattu. Itti baaftanii ammas miiccitanii ammas maalitti geessu? Maaloodha waan taateef mee mucaadha jedha. Sagalee guddaadhaan an sii fedha. Mucaadha jedha. Ati anaaf fedha. Abbaadha jedha. Harka mirgaa ol kaasin hin beeku malee nama tokkoof ganama kana haaromsatu ta'a. Haleluuyaa. Mee ameen jedha. Mata duree kenneen sagaleetti lixuuf jedha. Harka mirgaa ol kaasa anaaf haara'uu ta'a jedha. Anaaf haara'umsa ta'a jedha. Maqaa goofticha Yesuusin sirratti raajeera. Guyyaatti abjuun kee bade deebi'u. Guyyaatti mul'ati kee bade deebi'u. Guyyaatti karaa baddeerraa deebitu siifoto. Gaafa inni deebi'u cidha guddaatu ta'e. Sargii guddaatu ta'e. Sabadeetti argame. Uffata keessa isa caalu fidaa maal godha? Tuwwisaa. Warqeetti kaa. Caammaatti kaa. Inni kun maal kooti? Mucaa kooti.
badee ture amma garuu maal godhe haleluuyaa nama tokkoof ganama tokkoof ila dhimma nama tokkootiif ganama kana waaqarratti gammachuutu ta'a. Namaan galu inni kun hin galu ana amma akkuma gaatti dubbadha harka mirgaa ol kaasine min harkaa fudhacha dhimma keetiif har'a waaqarratti gammachuutu ta'an jedhe har'a ergamoota waaqatu waaqarraa gammade mucaatu badeef har'as mucaa waaqayyoo ta'anii warri badan baay'eedha mana waaqayyoo keessa mata duree guddaan irratti hojjedhu Yesuus Kiristoosii ala jireenyi hin jiru. Nama simbukkee harka isaa qaba harka ishee qaba Kiristoosii ala jireenyi hin jiru daani. Tidubbadha sirriitti hima irra deebi'aatti hima ofitti hima Kiristoosii ala jireenyi hin jiru jedha. Waan jiru fakkaachuu danda'a. Ammatun bakkee kana ba'ee waan bashannan waanuma akkam barbaadetti jiraannu fakkaachuu danda'a. Garuu miti obboloota Kiristoosii ala jireenyi hin jiru. Yohaannis 15 isa duraa Yohaannis isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsi 12 akka jedhe namni ilma waaqayyoo qabaatu jireenyicha qaba. Ameen jedha. Na duukaa jedha namni Yesuusin qabu jedha. Jireenya qaba jedha. Ameen jedha ka. Mena duukaa haasaa namni Yesuusin qabu jedha. Maal qaba? Maal qaba? Jireenyi maaloodha? Jireenya inni jennu kun isaarra hundumti keenyatti mataa cabna itti dhiphannu kan garuu sagaleen waaqayyoo gabaabsee mala faqaa jecha xiqqoodhaan namni Yesuusin qabu jireenya qaba. Jireenya jechuun fooqii irra caala. Jireenya jechuun makiinaa irra caala. Jireenya jechuun buddeen irra caala. Jireenya jechuun uffannaa irra caala. Me sagalee guddaadhaan ol kaasaa jireenyi hin caalayedha. Gaaf tokko bartoonni akka jedhan utuma gooftaa jireenya isaanii ta'ee jiru duukaa jiranii Yesuus isa jireenya ta'e duukaa utuu jiranii seexanni waatti naqe. Namichi kun nagadu. Namichi kun ergas nagartanii hin qotu akkuma keessan kaleessaayyuu qurxummii hin qabu. Namichi kun manatti galuu kiraayee fudhatee hin qabu calluma deema jetteen seexanni ammasin maal nyaachuuf jettu maal uffachuuf jettu gaafa seexannitti hin jettu dafee garaa isaanii hubate Yesuus. Eewun duukaa jiru jireenya isa ta'e Yesuus duukaa jiru hangafa jireenyaa isa ta'e wanti hundumtuu isa keessa isa jiru Yesuus duukaa jiru. Garuu isaanii maal nyaannaa maal dhugnaa utuu isaan jedhanii Yesuus garatti galeetu meejoo qurruu ilaalaa hin facaasuu jedheen hin qotuu jedheen gombisaa qabu agartaniittu garuu isaanii agabu bulummoo argitanii beektu jennaan hin agarre gooftaa jedhaniin. Egaa waan tokkoon isinitti hima jedheen jireenyi nyaatarra caala. Mee warri isinii galeeyyaa ameen jedha. Maal jireenyi maalirra caala? Nyaatarra caala. Namni kan inni nyaatu jiraachuun malee nyaataaf hin jiraatu namni. Gooftaa Yesuus Kiristoos kana seexanaaf deebisee namni jiraachuuf nyaata malee jiraachuudhaaf nyaata. Namni kan inni biddeen nyaatu jiraachuudhaaf malee nyaataaf hin jiraatu namni. Nyaataaf akka nu jiraannu mini waaqayyo isaaf akka nu jiraannu nu waam. Baay'een keenya garuu jireenya nyaata hin dabarre jiraan. Jireenyi nama baay'ee nyaatarra hin darbu. Jireenyi nama baay'ee makiinaarra hin darbu. Jireenyi nama baay'ee faayidaarra hin darbu. Jireenyi nama baay'ee waan mul'aturra hin darbu. Jireenyi nama baay'ee garuu ergaan sii qaba. Harka mirgaanaa ollaa kaasi waaqayyo akkasiin jechaar jireenyi nyaatarra caala. Mekkas harka mirgaa ol kaasa Yesuus inni jireenya naa ta'e kun jedha. Akkasin hin rabneef inni sanaa sobsiisa. Yesuus inni jireenya naa ta'e kun jedha. Hundumaarra naa caala jedha. Kanaaf ammas galatti galeetu mee biqiltuu kana ilaalaa jedheen. Biqiltuun kun ganama mul'atanii galgala maal ta'u? Hin gogu jedheen. Garuu bareedina isaanii ilaalaa jedheen. Solomoon inni ogeessichiyyuu
isaan keessa hammasa tokko maaliin godhanne hin uffanne. Egaa erga waan amma biqilee garbaduuf Waaqayyo akkas yaadate isiniif immoo kana caalaa maaliin godhu? Kanaafiyyuu dhagni maalirra caala dee? Uffatarra caala. Ameen. Jecha namicha tokko yeroo baay'ee na yaadadha. Waaqayyo waan ittiin galateeffattu yoo dhabde iyyuudha akka gootu jedhe. Ati yoo beelaa jiraatte inni tokko immoo garaachatti biddeen qaba mana isaa biiffee hin jiru garuu garaacha isaa maal ta'a nyaatu danda'e garaachi isaa maal hin dhukkub. Ati immoo garaachuma biddeen nyaachuun beela'u qabaachuu keef Waaqayyoon maal godhe galateeffadhu jedhe. Inni tokko biddeen qaba garuu garaachatti biddeen nyaatu hin qabu. Ati amma miila qabda garuu caammaa isa maaliifan caammaa sabbaa 5,600 uffachuu dideettee mataa dhukkubdaa Waaqayyo wajji walitti bu'aatu. Inni tokko immoo caammaa isa 5,000 mini isa 20,000 biteetti kaa'achuu danda'a garuu maal hin qabu? Miila hin qabu. Ati miila qabdu kanaaf galateeffadhu Waaqayyoon. Caammaa hojjettee bitachuu dandeessa. Miila garuu hojjettee bitachuu hin dandeessu. Sinii galaa? Biddeen hojjettee bor nyaachuu dandeessu garuu garaacha hojjettee galchuu hin dandeessu. Takkaan jiru wanta akkasii. Isa Waaqayyo sii kenneef galateeffachuu hin dandeessu yoo ta'e ati waan bor dhufuuf isin galateeffattu sila kaasee. Namoonni baay'een akkasii jiraachuudhuma isaaniif danda'anii Waaqayyo kan na gootee Waaqayyo sana na gootee Waaqayyo dhiyaattee gasittee hiina maleessa yeroo hundumaa akkamitti Waaqayyo na dabarse hin iyyan. Kanaaf jireenya isa ta'e Yesuus utuu isaan duukaa jiru waa'ee buddeenii waa'ee uffataa yaadu turan. Yesuus Kiristoos garuu yaadatta akka isaan deebi'aniif inni sin qabdan hin caala. Maal barbaacha deemtu? Mee nama sin bukkeetiin itti maame innatti qabdoon caalaa jedhaani. Maal barbaachaa ganda deemtaa jedhaani. Inni nu qabnoo Yesuus hin caala. Ameen. Inni nu qabnoo hammame namni abbaa 200 baatu birrii tokko dhabee boo'eedhu abshaala moo gowwaa? Utuu maal baatu 200 baatu birrii tokko dhabee deeboo birriin tokko eessa keessa 200 kee haram kan akkasaa sooressi jiru wanti hundumtu achi keessa jira. Maaloo harka mirgaa ol kaasi ameen jedhi anaaf jedhaa wanti hundumtu jedhaa Yesuus keessa naa jira jedhaa. Mee ameen jedhaa ka. Kanaafi nuyiif Yesuus maanni jireenya keenya jireenya isa ta'e Yesuus irraa adda baanii jiraachuun hin danda'amu. Fakkaachuu danda'a garuu waan jiraatamu fakkaachuu danda'a garuu hin danda'amu. Kana duwwaa jedhannis namni ilma Waaqayyoo hin qabne jireenyicha hin qabu. Namni maal hin qabu? Namni ilma Waaqayyoo hin qabne waan barbaade qabaachuu danda'a garuu maal hin qabu? Jireenya hin qabu. Jireenya isa keessara Yesuus keessa jira. Kana jechuun wanti nuyi barbaadnu biyya lafaa kun hundinuu jireenya hin qabu jechuun garuu jiraachuun nu gargaaruu danda'a garuu immoo jireenya miti. Jireenyaaf nu gargaaruu danda'a garuu jireenya miti. Jireenyi Yesuus. Namni Yesuus wajjin hin jirre namni Yesuus mana isaa jirre namni Yesuus keessa isaa jirre jireenya hin qabu. Faarfachuu danda'a garuu jireenya hin qabu. Lallabuu danda'a garuu jireenya hin qabu. Waldaa dhaquu danda'a garuu jireenya hin qabu. Biyya lafaa kana irratti wanti Waaqayyoon ala jireenya fakkaatu baay'een jiraachuu danda'u garuu jireenya dhugaa miti. Jireenya dhugaa miti. Jireenya isa Waaqayyo nuu kenne sana miti garuu jireenya fakkaachuu danda'u. Yeroo nuti toluu danda'a. Yeroo nu gammachiisuu danda'a. Yeroo haala nu galfachiisuu danda'a garuu jireenya miti. Yooma ta'eyyuu isuma jireenya jennu kana dadhabbiidhaan kan hin argamu. Yookaan nama jeemnee yookaan somnee yookaan cabarbarree waan meeqatti buuneetu taa'annumtu yoo ta'e garuu jireenya miti. Waan nama ajaa'ibu keessa hamma kana rakkannee hamma kana gatii kaffallee
sababinsa nuuf jireenyi Kiristoos waan ta'eef dadhabbiidhaan jiraatama. Baay'een keenya amma hin dadhabna garuu milkooma. Maaliif beektuu isin yeroo baay'ee hin faarfanna malee waldaadhanna malee Kiristoosiin maqaasaa waamna malee wajjin hin jiru. Waamuu wajjin jiraachuun garaagara. Waaqessuuf itti jiraachuun garaagara. Kiristoos warra waaqeffatan miti warra itti jiraatan beeka. Kiristoos warra waldaa dhaqan miti warra itti jiraatan beeka. Warra ati jireenya kooti jedhanii isa ofitti fudhatan, warra ati jireenya kooti jedhanii isaa wajjin jiraatan beeka Kiristoos. Warra waldaa dhaqan miseensa waldaa geggeessota beeka. Kiristoos duuka buutota beeka. Miseensa waldaa galmee waldaatu beeka. Duuka buutota garuu Kiristoostu beeka. Akkati miseensa taatu miti gooftaan kan inni si waame. Ajaa'ibii akkati taatu miti. Jireenyicha akka tirmaattuuf si waame Yesuus. Kanaaf ta'us wanti biyya lafaa kana jireenyatti nuuf dhiyeessi. Wanti biyyi lafaa kun jireenya jettee nu dhiyeessitu kun jireenya tuun ta'in waan jireenyaaf nu barbaachisanidha. Wanti nuyi biyya lafaa kana kee barbaachisan nu hundisaa jireenya miti. Jireenyaaf waan nu barbaachisanidha. Manni jireenya miti jiraachuun nu barbaachisa malee. Buddeenni jireenya miti jiraachuudhaaf nyaanna malee. Makiinaan jireenya miti ittiin deemuudhaaf jiraachuudhaaf. Iddoo tokko ittiin naquudhaan malee qorqorroodha jireenya miti waastinnaa keenya miti inni. Wanti biyya lafaarra jiru kun hundinuu gaaf tokko gaafa yeroon isaa qabu asumatti nu duukaa kan deemu hin jiru. Jireenya miti wanti biyyi lafaa nuu laaf wanti narra nu jala qabu soogiddi narra nu jala qabu nuuf jireenya miti. Jireenyaaf waan nu barbaachisan malee. Waan isin ajaa'ibu waan jireenya keenyaaf nu barbaachisu Waaqayyo iyyuu beekamoon beeku. Waan si barbaachisu beekamoon beeku Waaqayyo. Nyaata akka si barbaachisu beekamoon beeku. Beekamu. Waaqayyo ko dizaayinii cimaadhaaf dizaayinerii cimaa utuu nama nuuminiin dura waan inni nyaatu uume. Addaamiif waan inni dhaqee lafa duwwaarra kaa'e. Hin jedhaa macaa. Hin jedhu bishaan iyyuu kallattii afuriin itti banee. Waan isaan nyaatan achi kee kaa'e. Waan hundumaa irratti aaboo kenneef erga uume booddee isaan uume. Waaqayyo ko waan si barbaachisu tuun qopheessin sin uumne si tammacama malee. Waan ati barbaaddu si hin kennu Waaqayyo waan si barbaachisu si kenna malee. Nama sin bukkeetti itti himaa kanatiif Waaqayyo wal bira dabartan jedhaani. Waaqayyo jedhaani waan ati barbaaddu tuun ta'in jedhaa. Waan si barbaachisu si kenna jedhaani. Akkasi waan nu barbaachisu beeka Waaqayyo. Waan mana kee barbaachisu beeka Waaqayyo. Waan jireenya kee barbaachisu beeka Waaqayyo. Inni si barbaachisu jireenya miti si jiraachisuudhaaf waan Waaqayyo uumeedha. Utuutiin uumamin iyyuu si uumeera Waaqayyo. Mi harka mirgaa ol kaasaati anaa fedha Waaqayyo jedha waan ittiin na jiraachisu jedha qaba jedha. Waaqayyo qaba moo qabu? Qaba Waaqayyo. Nuti akkatti jiraatu wallaale malee. Manni Waaqayyo waan hundumaan guutuudha. Meel tokko maali gaajecha kana jedha manni Waaqayyo jedha waan hundumaadhaan jedha guutuudha jedha. Mucaan kun ikkoo gaafa mana baasaatii ba'e mana baasaa kee waan dhabe hin qabu. Yoo uffataa jira, yoo nyaataa jira, yoo dhugaatii jira, yoo jireenyaa jira waan barbaade filatee jiraachuu danda'a. Garuu jireenya hin seene. Gadi baanii gaafa dhaqanii waan biraa godhan jireenyatti fakkaate alatutti mul'ate. Har'a baay'een keenya akkas. Deebii gara abbaa keetti jira mana abbaa kee keessa yoo jireenya jira. Abbaan kee hundumaan guutuudha. Qaba abbaan kee hiyyeessa miti sooressa. Rakkina keenyatu garuu waan nu barbaachisu dhiibnee waan barbaadnu hin guutamne waan jirruuf yeroo baay'ee fedhii keenyaaf fedhii Waaqayyo wal bira darba. Beeka Waaqayyo. Addaamiif waan jannata edan keessa yeroo turan
isa waaqayyo isaaniif qopheesse nyaatu turan gaafa mana waaqayyo keessa jiran gaafa waaqayyo wajjin jiran atiqqoo gaafa Yesuus Kiristoos keessa jiraattu siif kan yaadda'u Yesuusiif mana keef kan yaadda'u gaa'ila keef kan yaadda'u dhala keef kan yaadda'u Yesuusiif Phexros akkas jedha yaaddoo keessan hundumaa gooftaatti kataadhiisaa inni waan isinii yaaduuf jedha. Ameen. Abbaanuu yaadu qabda. Gaafa nu isaa wajjin jiraannu gaafa nu yaada isaa keessa jiraannu gaafa nu isaa wajjin walii gallu dhimmi keenya salaallata. Dhimmi mana keenya salaallata. Dhimmi gaa'ila keenya salaallata. Dhimmi hojii keenya isa ilaallata. Addaamiif Hewaan hamma waaqayyo wajjin jiranitti itti gaafatamaan isaanii waaqayyoon ture. Gaafa isaan beelaan itti gaafatamaan eenyudha? Waaqayyoodhaaf. Mucaa ansin barbaadu jedhee isin irraa ba'eef itti gaafatamaa miniisin guyyaa mana keessanii ba'ee ka'ee of danda'eera. Seerri biyya kanaa waggaa 18 ol jedha natti fakkaata. Itti gaafatamummaa jalaa ba'eera. Abbaan waastinnaa isaan qabu haadhi waastinnaa isaan qabu. Hiyyaaddooftuuf warra hafan mucaa ta'anii warra mana keessatti hafaniin malee. Addaamiif Hewaan gaafa karoora waaqayyoo keessa gaafa yaada waaqayyoo keessa jiraatan isaaniif kan yaadu waaqayyoon ture. Isaaniif kan hojjetu waaqayyoon ture. Waaqayyo qilleensa qabbanaa kee dhaqee taasaa ture. Gaaf tokko garuu Addaamiif Hewaan waaqayyoon dhaga'urra seexana dhaga'an. Maal dhaga'aa talaataati? Jireenya waan fakkaatu garuu jireenya hin taane maal dhaga'aa? Gaafa dhaga'an waaqayyo eegumsa saala isaan godhe. Iddoo isaan kaa'ee isaan baase waaqayyo yaada isaaniitti isaan kennu guyyaa sanaa jalqabanii kaleessa kan isaan jiraachisu waaqayyoon har'a garuu of jiraachisuudhaaf muka baalatti bu'uu jalqaban. Achiin gaafa isaan qaban achiin asiin immoo irrata achiin gaafa isaan dhaqan immoo achiin irrata jireenya wallaansoo jalqaban. Baay'een keenya akkasiin waaqayyoon walii galuu dadhabuu irraa kan ka'e wanti baay'een mana keenya keessaa wal cacaalaadha. Jireenyi baay'ee keenya wal cacaalaadha. Hojiin baay'ee keenya wal cacaalaadha. Wanti baay'een nutti tabba. Waaqayyo ganama kana ergaasii qaba. Narkaa fudhadhu harka mirgaa ol qabi. Gaafati waaqayyootti deebitu har'aa ka'ee jireenyatu sii qajeela. Akkasi. Akkasi. Biyyi lafaa jireenya kana jireenya egaa kana duwwaa miti. Waaqayyo wajjin gaafa jiraachuu dadhaban jara kana bara isaan jiraatan daangaa godhe waaqayyo. Addaamiif Hewaan gaafa uumaman ikkoo bara manaa jiraattu jedheen keenya waaqayyo bara baraan jiraadhaa jedhe. Gartanii bara baraan gammadaa bara baraan iddoo bara baraan isaan kee jiraatan waan hin dhumne nyaatame waan hin dhumne kee isaan kaa'e waaqayyo. Gaafa Projektii isaa gaafa hojjete waaqayyo waan waggaa 20 waan waggaa 30 hin hojjenne waaqayyo waan bara bara maal harka mirgaa ol kaas waaqayyo jireenya bara baraatti si waama. Ameen. Ati garuu waan waggaa 20 of hin joonjessi. Addaamiif Hewaan yaada waaqayyo keessaa gaafa ba'an barri isaan jiraatan illee hin daange. Waggaa hanganaa hagga waggaa akkasitti jiraadha jedhee waaqayyo. Har'a jireenyi nama baay'ee daangaadha. Hojiin nama baay'ee daangaadha. Guddinni nama baay'ee daangaadha. Ikoonomiin nama baay'ee daangaadha. Sababiin isaa inni waaqayyo wajjin walii galuu dadhabu. Waaqayyo wajjin walii galuu dadhabu. Har'a waaqoo daangaa kana kee akka ati baatu barbaada. Maaliif waaqayyo jireenya daangaa hin qabnetti si waama? Badhaadhummaa daangaa hin qabnetti si waama. Ulfina daangaa hin qabnetti si waame waaqayyo. Wanti biyya lafaa kana keessa jiru hundi isaa daangaadha. Gaaf tokko si gammachiisa, gaaf tokko ka'ee immoo si boossisa. Gaaf tokko si kofalchiisa, gaaf tokko ka'ee immoo si aarsa. Gaaf tokko ulfina fakkaata, gaaf tokko immoo si salphisa. Daangaadha wanti biyya lafaa. Garuu waaqayyo waan daangaa hin qabne tokko waan cabsee darbu tokkotti si waame Yesuus. Jireenya Addaam waaqayyoon naga'uun kee abaanii kee waaqayyoon naga'uu diduudhaan keessaa baan karaa Yesuus Kiristoos ollutti nu deebise waaqayyo. Har'a jireenya sana keessa yoo jiraatte siif wanti hundumtuu achuma jira. Kanaaf biyyi lafaa gaa jireenya kan isheen jireenya jettee ilaaltu dhalootaaf du'a gidduu jireenya jiruudha. Namoonni baay'een jireenyi isaan itti mataa cabaa oolan
alachuudhaaf duugidduu jireenya jiru mataa nama dhukkubsa nama baay'ee amma hundi keessan amma addana keessa waa'ee jireenya bara bara waa'ee mootummaa waaqayyoo gaafachaa dhuftan mee warri yaadaa dhuftan harka mirgaa ol kaasa waa'ee mootummaa waaqayyoo yaadaa dhufe warri jettan mee ol kaasa gaafuma dhufanii waa'ee mootummaa waaqayyoo yaadaa dhufe warri jettan mee harka keessan hundi keenya yoom faayilli sun cufa malaata yoom dhukkuba kanatti fayyalaata yoom abbaa manaan koo akka taalaata yoom neeru malaata yoom intinaa taalaata ichaama yaadaa dhumne har'a waaqayyoo maallaan jedha har'a raajii maallatti dubbata ichaa dhumne malee waa'ee jireenya bara baraa har'a maalan nagaa waa'ee mootummaa waaqayyoo har'a maalan nagaa waa'ee galgala koo har'a maalan nagaa waaqayyoo maallatti dubbata jechaa namni dhufe hin jiru akkatti isa bukkee jiru akkatti waaqayyoon irra yoomis sanarratti ergaannaa darbalaat yoom waaqayyoo nam buqqisa dhalaata yoom waaqayyoo maalan nagaachaa dhufne malee maal jedha laata jireenyi koo fuula isaatti maal fakkaata laata amma tuunni dhufee mootummaa waaqayyootti nan galamoo hin galu laata maallaan jedha waaqayyoo waa'ee jireenya kootiif yoon akkamitti jiraadhee waaqayyoon gammachiis jechaa namni dhufe hin jiru baay'een keessan faayila dhukkubaa baay'een keessan faayila hirdhuu jireenyaa qabataa dhuftan sagaleen waaqayyoo garuu akka jedha duraan dursaa mootummaa waaqayyoof qajeelummaa isaatti yaada keessan hidhadhaa inni kaan akkasumattiin diiguu shaaruu hin dandeenyu kaa sagalee waaqayyootiif firoota koo shaaruu hin dandeenyu shaaruu hin dandeenyu shaaruu hin dandeenyu waa'ee mana keenya galgalaa yaaduu danda'u nurra jiraata waa'ee jireenyatti waamamne yaaduu danda'u nurra jiraata waa'ee mootummaa waaqayyoo yaaduu danda'u nurra jiraata utuma nyaannu utuma dhugnu utuma nutti tolu utuma nutti hin tolin utuma nuu mijatu utuma nuu mijatin waa'ee mana keenya galgalaa yaaduu qabna isaaf waamamne nuyi manatti waamne fooqitti nu waamne gooftaan jireenya bara baraatti nu waame dhukkubuu dandeessa fayyuu dandeessa ittiin du'uu dandeessa isa miti kun asitti hafa kun dhukkubuu danda'a foon asitti hafa lubbuun garuu mootummaa waaqayyootti galti Iyesuus hin dhufa Filiphisiyoos irratti Phaawulos gaafa dubbatu Iyesuus dhiyoodha dhiyoottis hin dhufa'edha hamma kottaa mee firoota koo hamma mana argachuuf qophoofnu kottaa mootummaa waaqayyootiif qophoofna bara dhumaa keessa jirra wanti nu amma mataatti cabnu kun wanti nu amma mataatti dhukkubnu kun yoo baay'ate jireenya waggaa 70 yoo baay'ate jireenya waggaa 60 iyyuu ga'utti nami jiru hin jiru amma immoo xobbeetti nami dhumaa jira darbitee jiraachuuf Yesuusii wajjin jiraachuun jireenya dhalachuuf du'uu gidduu jiruudha kanuma mataa cabaa ollaga kana jechuun biyyi lafaa jireenya akkamiiyyuu yoo nuu laata du'a nu oolchuu hin dandeessu takkuma biyyi lafaa kun jireenya akkamiyyoo nuu kenna waan akkamiyyoo nuu godhee du'a nu oolchuu hin danda'u sababiin isaa wanti inni nuu kennu waan jireenyaaf nu barbaachisu malee jireenya miti Yesuus Kiristoos inni jireenya ta'ee waaqarraa nuu dhufe garuu du'a nu oolcha ameen jedha Yesuusii wajjin gaafa jiraatan kan du'a oolan biyya lafaa kana irratti du'a isa jalqabaa kana hunduma keenya du'a lammaffaan ni jedhamu jira du'a lammaffaa sana kan ittiin oollu yoo Yesuus Kiristoosiin qabaanne duwwaa kana achi kana jechuun gaa jireenyi nuti waaqayyo ala jiraannu yoo akkam gaarii ta'eyyuu du'aasitti malee du'aachitti darbee jireenya nuu ta'uu gonkumaa hin danda'u wanti nu itti mataa cabaa oollu kun wanti nu ittiin amma mootummaa waaqayyoo nu irraanfachiise kuni du'a garasitti nu gargaaruu hin danda'u biyyuma lafaa kanatti asumatti qabeenyati qabdu asumatti wanta argattu hundumtu asitti ati garuu guyyaa tokko deemuuf jirtu laftati dhattu sun si dhiphisuu irra jiraata biyyati dhattu waa'ee biyyati dhattu sun si dhiphisuu irra jiraata waa'ee isaa yaaduu sirra jiraata waa'ee isaa yaaduutu irra jiraata ganama yeroo kaanu akka jedhe gaafa Musee Iyyaasuutti dabarsee saba Israa'eliin kennu seera garbichi koo Musee sitti kenne halkan
guyyaattis afaan keerraa maal hin ta'in hin bu'in yeroo hundumaa waa'ee isaa maal godhe yaadee sitti nooyin mootummaanidha bulchiinsi sitti nooyinidha moo'icha argatu sitti nooyinidha waa'ee mootummaa waaqayyoo waa'een seera sitti kenname waa'een jireenyichaa yeroo hundumaa ija kee dura jiraatu baay'ee keenya manatu ija keenya dura deema malee makiinaatu ija keenya dura deema malee waa'een mana keenya galgala amma min ture erga nurkaa bade akkuma mana marka kaasu dhibe jechuudha ture erga nurkaa bade waaqayyo jireenyatti nu haa deebisu yarka mirga ol kaasa yaa waaqayyo jedha siitu jireenya jedha jireenyichatti na deebisi jedha kana jechuudha waan barbaanne argachuu dandeenya dhabuus dandeenya gaafa duunu garuu hin xumurama biyya lafaa kana keessatti wanta barbaanne argachuu dandeenya dhabuu dandeenya nu kennuu danda'a nu dhawachuu danda'a garuu waan isin ajaa'ibu hin duuna akka duutan hin irraanfatina har'a qophoofne taanaan balballi mootummaa waaqayyoon cufama jarri koo durboonni sun kudhanan isaanii qophaa'anii rumoon qophoofne sadan isaanii kurnan isaanii ibsaa qabu boon qaban garuu warri kaan maal qabu bukkeetti cuunfaa isa itichaa qabu warri kaanoo isa ibsaa keessa jiru duwwaa qabu yeroon dhufaatii isaa gaafa turu ibsicha qe'aa gaafa dhufu wal gaanii rafani sagaleen dhirsi misirroo dhufeera kaasi maddaa gaafa jedhan warri qaban itti naqanii qabsiifatan abbo warri hin qabne immoo kadhaa ganda keessa ka'an gaafa isaan deebi'anii dhufan aangoon kumaa isin hin beeku jedhe mana keessa ruum warra bakkee mini dammaqaadha warra ati saraftee jirtu dammaqii warra du'an keessaa maal ta'e kaayedha sagalee waaqayyooti kiristiyaanaa dammaqa yeroo nu yamma keessa jiru sagalee isaa caalaa hammaataa deema sagalee waaqayyootidha yeroo ni faana deemudha hammaataa deema sagalee isaa caalaa cimaa deema rakkinna hammaataa deema wanti gatta'uun jiru hundi isaa cimaadhumaa deema ati itti cimi kayi amma zayitii qannasettee kadhattu na dabaleedhi kadhattu amma xaafii gadi buusi waaqayyo jettu ana ol baaseedhi kadhattu akkasii nu amma yeroo baay'ee waan ta'uu hin dandeenyetti yeroo keenya gumna yerootu safidees qannasuu hin danda'u ati garuu dabali caali'at bara namni mana ijaarratu bara namni machaa'u bara namni dhugu noyi ol deebi'ee bidiruu soofa gowwummaa fakkaataa gaafa bishaanni dhufu garuu isaan nyaatamaa deemanii noyi garuu ol ka'aa deema harka mirgaa ol kaase maqaa yesuusiin ogummaan kun siif badhaafama ol kaasa ameen jedhaa fudhadhaa har'aa keessan mun waa'ee mootummaa waaqayyoo yaadu siif badhaafama በኢየሱስ ስም ሲፍ አላጣሙ biyya waan barbaada godhu inni ol deebi'ee soofa sagalee dhaga'eera ati dabale ati mana kadhannaa keetti dabalatu waaqayyo maal jedhee dubbataa ture biyya kana irratti rakkinni hin dhufamoo hin dhufe ati maluu garuu maal ta'e natti jabaadhu na kadhadhu jedhe waaqayyo gaafa kadhattu si koochoo sitti godhamu hin barriftaati keessa haaloo namin jiru abeen jettam silaa kan ati hin barrifta keessaan jedhe addunyaa rakkinaa kee abutee si baasa waaqayyo gaafati waaqayyootti cimtu galaanni nama nyaatu sin nyaatu gaafati kiristoosii wajjinin walitti cimtu gaafa kiristoosii wajjin wajjiraattu wanti nama ajjeesu sin ajjeesu balbala kee bira ga'ee dhaabata mana kee bira ga'ee dhaabata haleluuyaa gaafati guutummaa jireenya kee waaqayyoof laatu gaafati qalbii kee waaqayyoof laatu gaafati mana kee waaqayyoof laatu gaafati humna kee waaqayyoof laatu itti gaafatamaan mana kee waaqayyoon ta'a Amen. Abbaan argite dhuftee karra keetti hin buutu. Akkuma kaleessaa hidhee seexanoon gaafa dhufee barri rukutu hin naqe. Gaafa barri itti ba'u waaqayyoon achi baqate. Haleluuyaa. Waan amma keessa jirtu kana moo barbaadda? Mee warri na duukaa jirta moo barbaadda? Dhukkuba amma keessa jirtu kanatti fayyuu barbaadda? Hiyyummaa amma keessa jirtu kana kee abba'uu barbaadda? Gaaffiin ammatti qabdu kun akkasii deebi'u hin barbaadda? Waaqayyo guutummaa jireenya kee waaqayyoof laata. Amen. Ofii kee waaqayyoof kennu isa booddeetti gaafatamaa kee ta'a waaqayyo isa booddee fayyisaa mana kee ta'a waaqayyootti of kenni kanaaf namoonni baay'een waaqayyootti of kennuu dadhabuu isaanii jireenya isaanii kan inni galaafata jireenyi biyya lafaa kun nu jiraannu gaa argachuu dandeenya dhabuu dandeenya garuu maal qaba hin duuna
akka duutan hin dagatina hinduuna akka nama waggaa 1,000 jiraatutti qoman diibina hinduutu qophaa saayidiitti duunuun beennu daqiiqaa isaan beennu himateen dhufu akka tasaa sokkina kanaaf qophaa hundurra jiraata yeroo hundumaa yaada garaa geeddarachuun nurra jiraata yeroo hundumaa waa'ee mana keenya yaaduun nurra jiraata yeroo hundumaa waa'ee mootummaa Waaqoo yaaduun nurra jiraata waan biyya lafaa kanaan mataan jabin obboleessa kee obboleettii kee hin jibin jallinan hojjetin nama najjeesin cabarbarin qajeelummaatti jiraatu Waaqayyo hin dhufa wantati biyya lafaa kanarratti jiraatu du'a garasitti sin gargaaru hin duutaata sittafa fooqina sittafa manna sittafa wanti hundumtuu asittafa obboleessa koo harmee koo abbee koo asittafa fuutanii kan deemtan tokko iyyuu hin jiru kophaa dhattu ogeessichi Solomoon waa'ee jireenyaa utuu hin du'iin jiraatamuu kana gaafa dubbatu akkas jedhee dubbata nama dhiba meesin hin dubbisa lallabaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 hanga 10 warri qabdan na duukaa dubbisa ani ofii kooti midhaqeen gammachuu qoree wanta gaarii si ilaala jedhee nan ka'e dhaqee maal qoree gammachuu qoree wanta gaariis nan ilaala jedhee maalan godhe nan ka'e kunoo kunis immoo wanta waa'ee hin baafne kolfi maraatummaa gammachuunis maal namaaf godha nan jedhe daadhii wayiniin namummaa koo gammachiisuu nan yaada yaadni koo garuu ammayyuu gowwummaadhaan na geggeessaa jira ani gowwaa fakkaadhee ilmaan namootaa biraa muraasa itti biyya fakkaadhee namoota bara muraasa ittiin biyya lafaarra jiraatan kanatti wanta gaarii gochuu isaaniif ta'u arguun barbaadee ture ani hojii koo nan bal'ifadha manneen nan ijaarradha mukeetii wayinii nan dhaabbadha iddoo dhaabaa nan tolfadha mukeetiis nan dhaabbadha mukeetii ija garaagaraa godhatanis achi keessa nan dhaabe mukeetii caaqicha keessas akka itti obbaafamaniifis kuufama bishaanii achitti nan tolche garboota dhiiraaf dubartii nan bitadhe garboota manatti dhalatanis jiru warra ana duraa Yerusaalem keessa jiraatan caala saawwan baay'ee bushaayee baay'ee qabaadheera meetii warqee badhaadhummaa mootonnii fi warri kutaa biyyaa garaagaraa bulchan qabaatanis walitti qabadheera faarfattoota dhiiraaf dubartii akkasumas saajjota ilmaan namootaa itti gammadan baay'een qaba warra ana dura Yerusaalem keessa jiraatan caalaas guddadheera ogummaan koos anuma biratti hafe wanti jagoo hawwe hundumaa anan dhowwan garaan koos gammaduu irraa hin dhowwine wantaan itti dadhabe hundumaaf garaan koo akka gammadu wantaan itti dadhabe hundumaa keessaas kun qooda koo ture argachuu barbaade wantaan argachuu dadhabe tokko illee hin jiru garuu immoo na gammachiisuu hin dandeenye qabu jedhamanii warri yaadaman warri duraanii caalaa mootota duraanii caalaa warqees meetiis saawwanis garbootas qabaa keessa ba'ee dubartoota 1,000 fuudhe namichi kun 1,000 fuudhe garuu maal ta'uu hin dandeenye gammaduu hin dandeenye wanti biyya lafaa kanarra jiru hundinuu akkasumaan fakkaata garuu akkasumaan gammachuu dhugaan qaban nagaa dhugaan qaban jireenyi dhugaan keessa hin jiru dhuguu barbaade dhugeera kolfuu barbaade kolfeera garuu maraatummaadha garuu hiikan qabaneera wanti ati yaadaa jirtu obboleetti koo wanti Kiristoos irraa adda si baasaa jiru kun akkasumaani aduu kana jalatti hafu biyya lafaa kana keessatti hafu duumessa kanaa gaditti hafu waliin darbu akkasumaan sagalee Waaqayyoo jedha namichi kun dhumarratti gooftaa wajjin gargar ba'e dhumarratti tuma jedhu mana iddoo aarsaa Waaqayyoo irratti Ba'aaliif iddoo aarsaa Waaqayyoo fidee Ba'aaliin kaa'e dhumarratti waan Waaqayyoon jaallanne mana qulqullummaa keessa galche fedhi namaan guutuu obboloota kottaa Waaqayyo wajjin jireenya Kiristoosii wajjin jireenya gaafa Kiristoosii wajjin jiraannu hundumtuu jira Kiristoosii ala gaafa baanu garuu miidhamuun keenya nafa
ogeessi kun waan argachuuf garaan koo hawwee hundumaa argadheera. Garuu hundumti isaa waa'een baasu. Sababiin isaa utuu hunduu hin malee du'a garasitti bu'aan qabu. Kanaaf kottaa inna duuga jallaa kun asumatti hafa. Isa nu fudhatee du'a garasitti mootummaa Waaqayyootti nu galchu Yesuusii wajjin walitti. Yesuusii wajjin jiraanna, Yesuusii wajjin adeemna, Yesuusii wajjin baana, Yesuusii wajjin galla. Kiristoosiin jireenya keenya godhanna. Inni du'a garasitti iyyuu jireenya keenya. Ameen. Isa keessa nu dhoose Waaqayyo jireenya. Kanaaf wanti har'a jireenya fakkaatee jireenya isa ta'e Kiristoositti adda nu baasu du'a biraan si ga'ee si gana. Ati garuu kan waamamtee du'a garas darbitee akka jiraattuuf sababiin isaa warri Waaqayyoon qaban, warri Kiristoosin qaban jedha sagalee Waaqayyoo. Gaafa du'an iyyuu maal ta'u hin jiraatu. Warri maal qaban? Warri Kiristoosin qaban du'a garasittuu hin jiraatu. Yohannis 3:36 namni ilma Waaqayyootti amanu jireenya bara baraa qaba. Mina duukaa jira. Namni jedha ilma Waaqayyoo Yesuusitti amanu jedha jireenya bara baraa qaba jedha. Waaqa kooti ati naaf jettee waaqarraa dhuftee ati fayyisaa kooti jedhaniitti jiraachuu amanamuufidha. Akka dubbii isaatti jiraachuudha. Amanuu jechuun hojiidhaan hin mul'ifnu taanaan Yesuus Kiristoosin amannee garaa keenyatti qajeelaa taane, garaa keenyatti amannee qajeelota taane, afaan keenyaan dubbannee immoo fayyina. Isa amannee kana hojiin hin agarsiifnu taanaan fayyinni keenya hin mirkanoofne. Waldaa kee taa'uu dandeenya, jireenya hin qabnu asumatti. Kanaaf ilma Waaqayyoof kan hin abboomamne garuu jireenya hin argatu. Eekkamsa Waaqayyooti isarratti hafa malee. Ilma Waaqayyoo maal kan hin taane, kan hin abboomamne, isaa wajjin kan hin jiraanne, akka inni jedhetti kan hin deddeebine jireenya hin qabu. Sagalee Waaqayyooti kan hin abboomamneef akka inni jedhetti kan hin jiraanne jireenya hin qabu. Sagalee Waaqayyooti. Kana jechuun Yesuus Kiristoosii wajjin du'a garasitti jireenya akka jiru nutti agarsiisa. Kanaaf gaa jireenyi waan lafa kanarraa argachuu utuu hin taane Yesuus Kiristoos jireenya keenya ta'e qabaachuudha. Jireenya jechuun mana qabaachuu miti. Jireenya jechuun makiinaa qabaachuu miti. Jireenya jechuun uffata qabaachuu miti. Isa kanaan hin mormuun hin godha Waaqayyo akkasumaanis ni taa'e. Jireenya miti inni waan biyya lafaa kanatti nu barbaachisu Waaqayyo nu godhuudha. Jireenya jechuun Yesuus Kiristoosin qabaachuu. Kana tadda si godha namoota Waaqaa irraa. Kiristiyaana adda kan godhu kana kiristiyaanni koo manatu isa gammachiisa miti, makiinaatu isa gammachiisa miti. Kiristiyaana kan gammachiisu Kiristoos. Phaawulos kan inni irra jedhe ammas irra deebi'een jedha gammadaa, ammas irra deebi'een jedha gammadaa. Maalitti? Manatti, makiinaatti, fooqiitti, caammaatti, wayyaatti eewutti gammadaa. Nuuf gammachuun nu laatame Kiristoos. Maalu arga mirgaa ol kaasii anaaf jedha gammachuun naa laatame jedha Kiristoos jedha. Akkasiin gammachuun ilma namaatiif kenname Kiristoos. Gammachuun guutuu ta'e nagaan ilma namaatiif laatame Kiristoos nagaan guutuu ta'e. Isatti gaafa jiraannu gammachuu qabna. Isatti gaafa jiraannu nagaa qabna. Isatti gaafa jiraannu boqonnaa qabna. Isa ala gara baanee garuu bineensatu nu nyaata. Kiristoosii ala baanee hin duune. Kanaaf Kiristoositti jiraachuu danda'utu nurra jiraata. Har'a biyyi lafaa jireenya du'a garasiif nama hin gargaarre gooftaarraa adda nama baasa. Har'a jireenya isa dhugaa hin taane kan Kiristoos irraa jireenya isaanii ta'ee dhiisanii kan deeman lakkoofsan qaban. Waan jireenya isaaniif hin taane, waan gammachuu isaaniif hin taane, waan nagaa isaaniif hin taane, waan jireenya of keessaa hin qabneef mana Waaqayyoo dhiisanii, iddoo aarsaa Waaqayyoo dhiisanii kan deeman lakkoofsan qaban. Har'a koo waan baay'ee biyya lafaa kana kee diriireera. Har'a amantootuma keenya dhaqee 666 guutaa'eera mitiire. Miseensa isaa kan ta'aa jiru warroon keenyaatiif. Isa guddaa manatti dhiisee isa xiqqaa barbaacha dhaqa. Filiphisiyoos 4:19 keetti maal jedha? Phaawulos isin badhaadhummaan keessan Kiristoos keessa isinii dhoofameera. Eessa keessa? Kiristoos keessa keenya achi keessa barbaaduudha nuyi. Keenya Kiristoos baankii nuun keenya hankeenya fira keessa hin jiru, hankeenya biyya lafaa keessa hin jiru, hankeenya Ameerikaan jiru. Ameerikaa dhaquu dandeenya garuu achi hin jiru kan keenya. Hankeenya Kiristoos keessa jira. Ameen jedhaa.
Baankiin keenya isa achi keessa, fayyaan isa keessa jira, nagaan isa keessa jira, ulfinni isa keessa jira, qabeenyi isa keessa jira, jireenyi isa keessa jira. Isa ala wanti kan biraan hin jiru. Isa keessa nuu kaa'inu. Warri isa qaban immoo hunda qabu. Har'a gaaf tokko gooftaan waa'ee buddeenii dhiisee gaafa inni waa'ee jireenyaa lallabu koo amantoonni dhiisanii sokkani. Har'as akkasi jabaadhaa garuu biyya lafaa maal godhe? Moo'eeraadha. Rakkina akka qabnu nutti meeraan gooftaan ikkoo isa moo'ee kana qabachuudhaan manu. Isa moo'e, isa biyya lafaa moo'e, isa du'a moo'e, isa seexana moo'e, isa daabiloosiin moo'e isa qabachuu danda'u nurra jiraata. Isa qabannee naan ikkoo fataa'ennee jiraanna. Jireenyi biyya lafaa kunis kanuma keenya. Warqichi meetichi kan eenyuuti? Kan eenyuuti? Kan abbaa keenyaatiin. Seexannee isaa fuudhee harkaa fuudhameera. Utuu Yesuus Kiristoos hin dhufin dura bulchaa ture biyya lafaa. Amma garuu biyya lafaa bulchuu hin danda'u. Yesuus Kiristoos aaboo isaa harkaa fuudheera. Hidhameera inni. Har'a waldaa kiristiyaanaatu bita biyya lafaa. Seexana miti kan bita. Nutu bita. Hamma waldaan kiristiyaanaa biyya lafaa kanarra jirtutti seexanni waan barbaade gochuu hin danda'u. Waan barbaade si gochuu hin danda'u. Ati mucaa Kiristoos. Abbaa seequu qabdaati. Garuutti jiraadhu. Kanaaf gooftaan barumtaa isaa buddeena isaan nyaachisee isaan quubse waan ta'eef namoota akka isaanii baay'atu dachaa guuranii fidan. Achii booddee gooftaanii kaleessa buddeen isaan nyaachise har'a immoo na nyaadhaa jedhe. Ana buddeenni jireenyaa jedhe. Ameen jedha. Namni anarraa dhugu maal hin ta'u? Hin dheebotu jedhe. Isa biyya lafaa kan kaleessa nyaattaniitu har'a beeloftanii jedhe. Kaleessa dundaniitu har'a beeloftaniitu. Kaleessa dinqiidhaan Waaqayyo isin gargaaree nu geerattanii manatti hin galle. Har'a garuu hamma dhumaatti waan isin ga'uun isinitti hima. Ana buddeenni jireenyaa. Ana nyaadhaa jedhe. Namni na nyaate maal ta'a? Hin du'u jiraata. Gaafanni akka jedhu lakkaa nama nyaannee hin beeknu nu zariidhaan waan akkasii hin qabnu nu waa haasaan kun bartootattuu hin cimi. Maanni lallabni akka jabaatu na nyaadhaa jedhe gooftaan irra kaleessa buddeen kenne irra hin kennu nu sarruma akka kaleessaa waa jalaallee fudhanna jedhanii guguunguman isa booddee 66 nan dubbisa 66 yeroo sanaa jalqabanni bartoota isaa keessaa baay'een gara booddee deebi'an. Ergasii isaa wajjin hin adeemte. Yesuus yommus warra 12 warra kan isaatii warra duuka buututu isaanii isin immoo adeemuun barbaadduyyu jedhee gaafate. Simoon Phexros deebisee si dhiifnee eenyuun bira dhaqna ree gooftaa? Dubbii waa'ee jireenya bara baraa barsiisu situ qaba. Heeranna si dhiifnee hin qabnu nu lafa dhan. Warri sattoof laattan harka mirga ol qabaa. Nanaasaa sagalee kanarra dhaabadhee dhugaa Waaqayyoo isa jiraataati siif jireenyi jira. Warri sattoof laattan hundumaa dhiiftanii biyya lafaa dhiiftanii waan biyya lafaa dhiiftanii na baaftettanii warri sattoof laattan misiraachoo isiniif Yesuus jireenya keessani mana keessaniif inni jireenya keessani gaa'ila keessaniif inni jireenya keessani jireenya onyuu sin jalaa fudhachuu hin dandeenye. Warri isatti jira eeranna si dhiifnee sitoo dubbii jireenyaa qaba lafa dhannuu hin qabnu jedha. Nuyi isa tokkicha qulqulluu Waaqayyo akkati taate amanneerra beekneerra. Maaloo ameen jedha. Isa maalii akkati taate? Isa qulqulluu ilma Waaqayyo isa tokkicha akkati taate amanneerra beekneerra. Siyaala jireenyi hin jiru. Siyaala wanti nu barbaachisu hin jiru. Kanaaf sitti amanneerra. Gaa har'as baay'een keenya kan akkuma sila jalqaba sin gaafadhu dhaga'u wanti nu dhufne wanta irra lafaa kana duwwaadha. Waan isin ajaa'ibu sabi Israa'elii waa'ee buddeenii waa yaadaniif Waaqayyo waa'ee jireenyaatti hin kakanneef waa'ee aannaniif dammaa kakateef har'a kakuun keenya baay'een fooqii irra hin darbu mana irra hin darbu wantinaa irra hin darbu. Maaliif beektu hawwii garaa keenyaati kan Waaqayyo hawwii garaa keessii kennaa jedha waan ta'eef. Yuudaan ikkoo Kiristoosin ajjeesuudha kaayyoonsa Yesuus dura dhaabanne hin gurshi. Isa duukaa seexanitti galeen na achiin sokke malee. Fedhi keenya nu ajjeesas nu jiraachisas beektuusin Waaqayyo fedha keenya hin daangessu. Garuu fedha qabnu nuuf bu'aansaa itti gaafatamaan nuyi waan ta'eef. Kanaaf har'a baay'een keenya kan dhaga'uu dhugnu inni waan lafarraati waan Kiristoosii wajjin walitti nu fidu dhaga'uu dhugnu baay'een keenya waan ikoonoomii wajjin walitti nu butu hin barbaachisa jechuudha miti. Hin barbaachisa. Birriin baay'ee numa barbaachisa. Garuu birriin nuuf waaqa miti. Ameen jedha. Hin waaqeffamu birriin mana keenyatti. Maqaa Yesuus hin waamna wattaame.
amma baay'een keenya yeroo hundumaa wanti nuyi waamaa ollu koo waaqa duratti taa'amu waaqa miti mini akka nuu barbaachisu beeka yeroo isaatti funyaan qabee fidaa waaqayyo ammatu amma waan nu barbaadnu kan nu gene dhuguma jeddeebinaa hin deebinu kan ammatu hin argatin maqaa Yesuus dagannee gaafa argannoo wantichuma maqaa Yesuusitti immoo gaafnaa jechuudha. Kanaaf erga jireenyi waaqayyoon ala hin jiru ta'e maal gochuu qabna? Qabxoota kanarraan gadi haasa'anii maal gochuu qabna? Isa tokkoffaa waaqayyoon ala waan biraa dhaga'uu dhiisuudha. Filannoon keenya kan tokkoof tokko kana filannoo biraan qabna. Erga waaqayyoon ala Kiristoosii ala jireenyi hin jiru erga ta'e jireenyi Kiristoosii ala jiru jireenya miti erga ta'e nuyi maal gochuu qabna? Waaqayyo ala waan biraa dhaga'uu danda'u nurra hin jiraatu. Gadi yoo baan yeroo ol gal yeroo teenya yeroo deemnu gurri keenya waaqayyoon duwwaa dhaga'uutu irra jiraata. Har'a waan baay'ee dhagaa oolla. Waaqayyoon dhaga'urra waan baay'ee dhaga'uutti ariifanna gurri keenya baay'ee. Addaamiif Hewaan waaqayyo jannata Eden keessa gaafa kaa'u seera kenneef. Seera kanatti jiraadhaa yoo kanatti hin jiraattan ta'e garuu hin duutue. Har'a immoo Yesuus waaqayyo abbaan ilma isaa Yesuus Kiristoos hin nuu kenne. Inni jannata keenya isa nuu kenne amma. Isatti kan jiraatu hundinuu jireenya qaba. Isatti kan hin jiraanne garuu hin du'edha sagalee waaqayyooti. Kanaaf waan isatti gargar nu baasu dhaga'uu dhiisuudha. Maaltu wacaa'ee laata naannoo keerra? Hin nagahin Kiristoos siin caalu hin Addaamiif Hewaan waaqayyoon dhaga'uu dhiisuun isaanii qullaa isaan godhe. Waaqayyoon dhaga'uu dhiisuun isaanii iddoo boqonnaatii gadi isaan baase. Waaqayyoon dhaga'uu dhiisuun isaanii du'atti fide baratti daangesse. Har'a itti fuftee jiraachuu barbaadda yoo ta'e waaqayyoon qofa dhaga'i. Gaafa waaqayyo dubbatu waaqayyootu natti dubbateedha. Waaqayyoon nagaa waaqayyoof deebii kenna. Dhukkubatti fayyina gaafa waaqayyoon nageenyu fayyina. Gaafa waaqayyoon nageenyu fayyina. Gaafa waaqayyoon nageenyu mana keenyatu eebbifama. Tole jettee yoo na abboomamte akka seerrata kanaatti yoo deddeebite ati mataa mana eegeen taatu. Didda yoo ta'e garuu dhukkuba biyya Gibxii sana sitti fida jedhe. Qoda bukoo kee na baara jedhe. Akkaawuntii kee duwwaa godhattiin jedhe. Nan nageessan yoo ta'e yoo na nageessan ta'e garuu mataa taatu jedhe. Caaluu barbaadda yoo ta'e waaqayyoon nagaye. Guddachuu barbaadda yoo ta'e waaqayyoon nagaye. Hin fiigin. Bara kana namni waaqayyoon naga'uun barbaadu. Waaqayyoon nagaa firoota koo. Hangafoota koo waaqayyoon naga'uun ulfina. Sakana baay'ee sayoo naase yeroo koo wajjin hin deemu. Inni lammaffaa maal gochuu qabna? Gara waaqayyootti deebi'uun nurra jiraata. Kufnee kan jiru dadhabnee kan jiru tarii haalli waaqayyoon nu dhiisisee kan jiru gara booddeetti deebinee kan jiru abjuu keenya kaleessaa mul'ata kana keenya kaleessaa gannee kan jiru. Amma namoota baay'ee ammatuun harka kaasaa isiniin jedhe akka bara faarfataa jirtu abjuun akka bara amantanii argaa jirtu mul'ata akka bara amantanii sana argaa jirtu meerra mul'ati isin kaleessa gartan meerra abjuu isin kaleessa gartan waaqayyo kaleessa mul'atatti isin taasaa waaqayyo kaleessa abjuutti isin taasaa meerra nagaa isin kaleessa qabdan meerra. Baay'een keenya hin jirru lafa kaleessa kottaaf hin goomsinu. Hadeebinu gara waaqayyootti. Yaa Israa'el yoo deebite gara kootti deebi'e jedheen waaqayyo. Yoo maal taate yoo deebitate gara kootti deebi'e. Jira jireenyi na bira. Jira nagaan na bira. Waaqayyootti adda baanee jireenyi hin jiru. Jala muleen isinitti hima. Isinitti ulfaachuu danda'a. Garuu waan an godhu hin qabu. Isinitti salphachuu danda'a. Waan an godhu hin qabu sas. Garuu an ergaa koon fixaa'e waaqayyoo ala jireenyi hin jiru. Deebi'aa gara waaqayyootti. Nama gara kootti yoo deebi'e dheekkamsa itti fiduuf jedhe sana nanni isa jedhe Ermiyaasi. Deebii mee'ar dheekkamsa jalaa mataa kee baasi dheekkamsa jalaa mana kee baasi dheekkamsa jalaa jireenya kee baasi. Sitti fakkaatee sokkiteetta yoo ta'e ammayyuu abbaan kee harka bal'isee si eegaa jira. Yoom dhufti intalli koo yoom dhufa ilmi koo jedha. Ayyaana sirra kaa'e san iddoo si kaa'etti si barbaada. Baay'een keenya waaqayyo iddoo aarsaarra nu kaa'ennaan baanee sokkine jireenya inni yerootti yeroo malee jedhaan Phaawulos Timootewosiin dubbicha dubbachuun maal ta'e qophaa'aa ta'e namaa mijatee miti wangeela kan lallaban
Anaaf jettanii beela'uuf jettu, anaaf jettanii ari'atamuuf jettu, anaaf jettanii du'uuf jettu. Anaaf jedhamee wanti kun gaafa isin irra ga'u garuu maal ta'a? Gammada. Isin maal qabdu? Jireenya qabdu jedhe Gooftaan. Kanaaf obboloota koo har'aa deebinu. Kutaa masila dubbise Luqaas 15:17 hanga 19 yommus gurbichi yaada isaa naanneffatee hojjetoonni guyyaa abbaa kootiif hojjetan buddeen isaan irraa hafu meeqa? Ani garuu asitti beelaan badduu ba'a. Ka'een gara mana abbaa koo dhaqee yaa abbaa koo Waaqayyoon isinis yakkeera. Si'achi ilma kee jedhamuun anaaf hin ta'u. Hojjetaa kee keessaa akkasa tokko na godhadhuun jedhaani. Nan deebi'a mana abbaa koo wanti caalu hin jiru. Ulfinni achi jira, nagaan achi jira, boqonnaan achi jira. Achittan deebi'e. Ergaan qaba. Harka mirgaa ol kaasaa. Nama tokko irratti naasaa. Dhugaa Waaqayyoo isa jiraataati. Har'a laphee deebi'u yoo qabaatte dhugaadha isa dhabde Waaqayyoo har'a si badhaasa. Waan nabdee rakkataa jirtu har'a argattee asii gadi baatan jedhe. Namni yaada garaa kee darate Kiristoositti deebi'u yoo jiraate har'a dhimmi isaa hin xumuramaafiye. Haleluuyaa. Mee harka mirgaa ol kaasaa. Maqaa Kiristoos Yesuusiin sila kadhadheera. Abjuun kee bade saayitii kanaa keessiif deebi'u. Mul'ati kee bade saayitii kanaa keessiif deebi'u. Jaalalli kaleessaa siif deebi'u. Kadhannaan kaleessaa siif deebi'u. Ayyaanni kaleessaa siif deebi'u. Ameen. Yaa Waaqayyo jedha. Ayyaanni koo kaleessaa jedha. Ulfinni koo kaleessaa jedha. Naaf deebi'u jedha. Siif deebi'u maqaa Yesuusiin. Gaafa deebinu nuu deebi'a. Hamina goonurraa jallina goonurraa gaafa deebinu Kiristoositti gaafa deebinu Waaqayyootti gaafa deebinu ulfinichaan nuu deebi'a. Ayyaanichaan nuu deebi'a. Abjuu badeen nuu deebi'a. Kaleessa Waaqayyoo koo akkaataa garagaraatti nu taasa. Baay'een keenya ayyaanni nuyi kaleessa bara ijoollummaa keenyaaf irratti beeknu hin jiru nur sokkeera. Akkuma kaleessaa ta'ee Saamsoon gaafa lafaa ka'u hin jiru irra ayyaanichi ija keessaa baasan. Daakuu daasisan har'a seexanni akka barbaade nu gochaa jira. Akka kuwaasii olii gannu taphachaa jira. Maa inni beektu isin nutu Kiristoos irraa adda bahe har'a isatti deebina. Samana keenya goole gooluu jalqabna. Sa jireenya keenya goole gooluu jalqabna. Gaafa ayyaanichatti deebina. Kanaaf Waaqayyo wajjin jiraachuu Waaqayyo ala jireenya argan jiru ta'e inni lammaffaa wanti nu gochuu qabnu qalbii garaa keenyaa geeddarachuudha. Namaari balleesseera dogoggoreera iddoo kanatti sirraa kaadheera jechuudha. Soori jechuudha Waaqayyoodha. Furmaanni jiru kan gaafas iddoo keetti deebita. Gaafas eebba sanatti deebita. Gaafas kakuunati Waaqayyo wajjin qabdu hin haaraa gaafas. Kan amma hin taanetti garuu wal jajjabeessuu ala hiika biraan qabu. Inni sadaffaaf inni dhumaan isaa wajjin jiraachuudhaaf murteeffachuudha. Rakkinni jiraachuu danda'a. Beelli jiraachuu danda'a. Akka jedha Phaawulos wanti jaalala Kiristoositti gargar na baasu maa inni jedha. Maqaa isaanii tarreesse biyya lafaatii du'aa jireenyaa jedha. Dhabuudhaa argachuudhaa jedha. Wanti jaalala Kiristoositti gargar na baasu maa inni hin murteeffate namni kun. Beela'uu dandeessa, dhabuu dandeessa, daaruu dandeessa, garuu maal ta'uu nurra jiraata? Murteeffachuu danda'u nurra jiraata. Garaa murteeffatu, laphee murteeffatu, sammuu murteeffatu hin qabnu taanaan miidhamtoota. Hafuurri keenya miidhamaadha, jireenyi keenya miidhamaadha. Kanaaf ganama kana Waaqayyo akkasin murteeffatan barbaada. Kutaama kana dubbiseen Qolaasiyaas isa duraa boqonnaa 2 ka'ee Qolaasiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 6 ka'een dubbisaa. Boqonnaa 2 lakkoofsa. Egaa Kiristoos Yesuus isa goofticha Kiristoos Yesuus goofticha akkuma fudhattanitti isatti jiraadhaa. Akkuma maal taatanitti akkuma fudhattan sanatti fayyisaa ta'uu isaa amantanii akka isin eebbisu akka jireenyatti isin galchu amantanii isa fudhattan sana akkuma sanatti jiraadhaa. Akkuma barsiifamtanitti hundee keessan gadi fageeffadhaa. Isatti ijaaramaati amantiin dhaabamaa. Galata guutee irra dhangala'us dhiyeessa. Namni tokkollee akka barsiisa Kiristoositti utuu hin ta'in yaada mataa isaa keessaa ba'ee fi gowwummaa waa'ee tokkoo fi of keessaa hin qabneen isin hin rakkisin.
akka barsiisa amala namaatti akka isa hafuurota bantii waaqaa keessa biyya lafaa kana irratti humna qabu jedhamanii sodaatamanitti isin hin boojiin. Kana hundumaattis of eeggadhaa. Guutummaa Waaqayyoo namummaa Kiristoos keessa injiraata. Guutummaan Waaqayyoo isa keessa jira, namummaa Kiristoos keessa jira waan ta'eef. Isinis immoo warra bantii waaqaa keessaa gooftummaa qabanii aaboo qaban hundumaaf mataa ta'e sanaa garaa guutummaa jireenyaa dhuftaniittu. Isa waan hundumaa irratti aaboo gooftummaa qabu sanaan gara jireenyaatti dhuftaniittu waan ta'eef wanti biyya lafaa keessa jiru kun Kiristoositti adda isin hin baase. Kanaaf isatti jiraachuuf murteeffadhaa jedheetu haasaa kutaan kun. Egaa gabaabaadhumatti wanti haasaa ture Kiristoosii ala jireenyi hin jiru. Kiristoositti jiraachuuf wanti nu gochuu qabnu waan gurguddaa sadii. Tokkoffaan maalan jedhee? Waaqayyoon ala waan biraa dhaga'u. Lammaffaa gara Waaqayyootti deebi'u. Sadaffaa isaa wajjin jiraachuuf murteeffachuu. Gaafa kana ta'u waan ta'u immoo gajjallaatti hafee sa'aatii baay'een isin jalaa fudhadhe. Garuu har'a namni tokko hin fayya. Ameen. Garaan deebi'u, lapheen deebi'u, hafuurri deebi'u yoo jiraate har'a hin fayya.